Hayye jira jirtu dhage fatu YouTube channel tenna bakka jirtan nagaa waaqayyo sinaa fatu akkuma kanaan dura jecha turre hojii kana gaa lafa keessatti namoonni baay'een argitanii turtanii yeroo jalqabnu bishaan isaa akkamitti nama akka lama harkisaa ture hojiin isaa amma amma dadhabsee akka ture hojjettoota guyyaallee akkatti akka dadhabsaa ture argitaniittu amma garuu haala kanarra ga'eera jechuudha haalarra kana kanarra ga'eera anis obboleessi keessan qallaamu kunu. Hojii kana asirra geesseen jira jechuudha. Anatu manatu duukaa bu'ee kan hojjetu anadha. Hojii kana duukaa bu'ee kan hojjetu anadha. Kan hojjechiisa isaa anachuu hin danda'amu. Warra abbaa qabeenya qabeenya isaaniitiin nuyi immoo ogummaa keenya fi humna keenyaan jechuudha. Hojjenni amma haala kanarra ga'eera. Hojii tokkoffaarra ga'eera jechuudha. Ani yaadumarraa keessumatti isinii mul'adhaa jedhee malee karaa duuba koo jira hojichi. Kaameraa yeroo achi galagalchuu sirriitti. Hubachuu dandeessan jechuudha. Anigaa poolisii keessaa inni qal'aamti kun akkasitti jira. Akkasirra ga'eera hojiin kun baay'ee rakkisaa ture. Iddoo rakkisaa ture. Baay'ee iddoo nama rakkisaa ture jechuudha hojiin kun. Jirnoonni guyyaallee baay'ee rakkisaa turanii amma garuu sana hunda bira darbee fooqii tokkoffaarra ga'eera. Jireenya akkasumadha. Jireenya dhala namaa akkasumadha. Waan rakkataa waan rakkisaa keessa yoo darban. Waan hunda rakkateetti yoo godhamu malee wanti argamu hin jiru jechuudha. Jireenyi dhala namaa akkasuma dhoofee jechuudha. Gadi bu'aa rakkanaati namni bakka guddaa ga'aa jechuudha. Kun illee akkuma ilaaltanii kun asirra ga'eera hojiin isaa. Inni garuu kaameraa achi naannessa isin ilaalchi mana danda'a. Kaameraa yeroo achi naannessu ilaalu dandeessa. Kun obboleessi keessaa namni inni qal'aan kun. Lafa keessa dhoqqeetti kaasee ammoo natti duukuma hin jira. Ilaaltanii waan jettan immoo. Isiniin hubadha. Achi kaameraa achi naannessan isin agarsiisa. Jirtan hojichi sadarkaa kanarra ga'eera. Sadarkaa kanarra ga'eera. Hojii baay'ee bareedaadha. Diizaayiniin isaa baay'ee bareedaadha. Hojii baay'ee nama boonsudha jechuudha. Ka arkiteekcharaal diizaayiniin isaa 3D isaallee asitti isinii attaachi gochuu nan danda'a. Kana fakkaatti baay'ee bareedaadha jechuudha. Manichi mana baay'ee bareedaadha. Tuma kana hojjennu tuma godoo keessa jiraannan jechuudha. Manni guddaa jarraa jirra namni keenya danda'ametti gara fuulduraatti yoo akka inni gargaaru yoo illee inni ijaaranne inni yaanna. Manicha gaa yeroo dhumu manicha kana fakkaatamu jechuudha. Kana fakkaatti manitti yeroo dhumtu kanatu as dhaabata jechuudha. Kanumadha manichi yeroo dhumu. Akkuma argaa jirtan kana akkana. Wanti bareedu kuni waanuma salphaatti miti jechuudha. Kan as ga'u sadarkaa kanarra ga'u humna baay'ee gaafata. Qabeenya baay'ee gaafata. Ogummaa baay'ee gaafata. Taalentid ta'uun dirqamadha jechuudha. Hojiirratti ta'uun dirqamadha. Wanta gadi bu'aa ta'e tokko fuudhanii ol kaasuun akkasuma jechuudha. Namoonni wanta xixiqqaa wanta tuffatanii maal jedhani garuu wanta xixiqqaa wanta gadi bu'aarraa ka'ee itti gaabbaan manaa kanaallee yeroo seenaa sanatti wanta gadi bu'aa nama sadarkaa hin taanetti sirra gaa'edhame yaadamneef asirra ga'ee dheenatti hima ture jechuudha. Haaluma kanaan asirra ga'eera. Kanaan duras lafa keessatti yeroo jalqabu akkuma jedhe isinitti agarsiisan ture ammammoo kana fakkaata jechuudha. Sadarkaa kanarra geessetti kunimmoo si hojjetamaa jira akkasitti. Sarbiseedha kun mana xiqqishu sanatti hojjetamaa jira jechuudha. As keessatti immoo kana fakkaatti haalli jirtu. Kana fakkaatu jechuudha. Gara fuulduraatti immoo yeroo sirriitti xumuramtu immoo manatti maalirra akka geesse sirriitti isin hubachiisa. Kun immoo karaa duubaa tireer ileeveeshin jedhama. Kun immoo raayit saayid ileeveeshin karaa mirgaa jechuudha. Karaa mirgaa yeroo ilaalamu akkasitti ilaalama.
wannan bai wannan sirra gana wannan sirra bai kira mu front elevation da dan front elevation chun kara full branch oda kara full branch hero ma kara full branch hero dum to full branch hala kanan process ta jira hala kanan moyu sirra chuda gara fuldrat malki qabata chuda ga wanjirtu dokwa bu ensenit ima worna dawatta worna wajin tortan galato man jedan kana fakkat lojin ken yero tikko kesa tijeto kesa sadar ka kana begenyera chimna kenyaf dalna kenyera worna ru dokwa bu ajirtan nutti mudande so chuda galato ma wor magari